Maganya tu suka jom tata ada wet tata romia media ni tur ke kawasa dakam nam aje cha suka ndesa bi yemani ti baka tata mari da house ti da mu kai sijran dibba fuli oliti til mamman irati rawat mi hodofun lemi afrika bro da brate dibben tawlanan baka ton normo baka tumam bi yeman kai sijratan wajram dabata mirga baka tata falmu unhcr drati herir mol mi gege sajra chu jratan magala sanatokum romia media ni tur ke timem erga mirge namamanu fin kabajam nem grabi yete nyetti no debisa jechun UNHCR tikan gafatan baqatton kunnen ajjechan su kan ne sarra watme kun qoratame haqnim akka ifa bahus gafatan itim jurum namatu guya kale sam halilla bombitin lubun sani debartem enyu akatan hubachun hin dandam ne kan jedu namne ode sakananu flatem manne hida ajjechan kun kesachim rawatame muhumna waranati marfame wanjuruf dakanim ormota lubun abankana ilalura ittifamani akajiranis ibsiram refna mota kana man hida haus jiramum kan darbanna bombi ratra wata me kana kesaf ame bafa mu dagenya jirra kan jidum maddekenya kun sirna walcham na mota kana rawata mu fim rawata mu dabun hanga ma chim kan be kam ne tawus ibsiram namota mun kuda torba akike sa lubum bahanira ode fannon argamim mana san kesam baqatton nim dibbashani fi jatami lama ulti tilma manjira cha kan tran yotum bala bombe kana namota lubun dabarchim tilmamun heddura kisa ta hustubateram namonne kuda jam halilla kana mada an wal an saga son argatin ode fanno ta era wata me kan akkan sat ilif garadanga ta is jedamutim gesani jiraachum ode fanno argan ne jiraj eram baqatan oromo yemen magala sanarra yadnu flatem eri ille kan baajru ulay yel chisar duratti baajra kan baajru ga ummat xenya gutumattu ga lamile ethiopia akuma afrika tu warabi yakhana jiran kunchi khaleso jetame gucha namumma garte namumma dal nurto jetume male ilmana ma adaba sani odun bakatam bi yana jiru akuma li garatu arra hula ni char dura jira khe sa di farra arke sagal tamoro moda wore nirira ba jira je chudi ra fi to do te jitti kodamma ga yoni chisari za umanni khe nya tanaboda ajire nyi no tibi yana jira annu sinjiru mutise opuleyan kenya khafirra gara garumma hinkam nu khanaf umada tukko isin rabor panna yo umata de bakataka nu ta yo garte garata de skar tukko ti wenni nu galchu kabdi hajun iriru ko mormin de majra warra khalesa rubesan odesa kar gametti bakatto sangawl sinne ga facchu arralle inden denye hinayya mamo yama mamiti amo kau de segara-gara negara nuti namon sun eda fi amani askesa ba famani khaju de mujira aga ugada kana nimir kane fanna namon sun nama ga nuti amma nama khenya khadu e khajanu nulalu dor gan dua miti nama khenya mi dabau jallalu de tamme amma dua nugarsi sani wonni nuti akamba no injir tu yo ka raga no hayyamani
kaya adan siriki nubasan yoha uluna kani lah lutrate gabasa wan juru sini kena amma famo fi amani wale mirkane fachun dan denye kuniga amma walitti jirani ummata fi yunichisar namon ni haka matti namni kaamni gabbaye san dubise sen juru ummani si iya jira rasasni deema jira ulenis deema jirti kanarratti ga wan isan jani ni fi wan gabbani isan dubisan me addaba fadde kan isini gabasa gari da fakkenya funtis gabasa akka khale arganitti namoonni mana tokko qofa keessatti argaman manni sun hedduu mana guddaa bal'aadha hawsh jaama maqummaan isaatu namoota 562 akka namoota achi keessaa bahe qaama walqunnamni arganneetti dhiifama namoota 17 halubbuun bahe 16 ammoo jechuun hedduu laafatanii jiranii dubbachuus hin danda'anii dawwakhi keessa jiranii waan ja'amuunuuf gabaasanii kanarraa tangara haala wal'aansa namoota lubbuun jiranii qalee yeroo silaa hospitaala seennutti argatuu hin dandeenye nu dhorganii akkasitti gaafayyaa isaanirraas 200 waan agarre hin qabnu odeessi garagaraa haga bari'ees wanni deemu namootuma sanuu hospitaala keessaa baasanii gara jawaazotaa deebisanii karaa daangaa ta'is iddoo je'amtutti bakka daangaa gartee mootummaa gadiitii fi hootin itti adda deebi'an jidduu sanitti gannaquudhaaf achi deebisanii kaji'uu odeessi deemaa jira. Walumaa galatti balaan kun kan mudate haleellaa qilleensarraa haaraa waraanni Suud Arabiyaam garee Huutii irratti magaalaa Sana'aatti raawwate faana dhahuun gareen Huutii diroonii fi misaayilaan buufata boba'aa Suudii rukutuu hordofee akka ta'es BBC dabalate miidiyaaleen biroon gabaasanii jiru. Gamoodeessaan baqattoota Oromoo magaalaa Sana'aa jiraatan irraa funaannanneetiin ammoo balaan kun kan mudate wal dhabdee eegdotaa fi hidhamtoota jidduutti uumameen eegdonni jalqaba boombii Maanisum iddaansun ammoo boombii lubbuu gaaga'uun darbachuun xumura irratti baqattoonni guyyaa har'aa dhaabbata UNHCR duratti hiriira bahan karaa nagayaatiin gara biyya isaaniitti akka deebifaman gaafatan hanga gabaasa kana qindeeffannetti dhimma jecha kanaatiin wal qabate hanga ammaatti mootummaa Yemen waan dubbateen qabu.